Haayi dhaggeeffattoota kabajamtoota hordoftoota yuutuubii chaanaalee kootii, akkam jirtan? Nagaa. Har'a immoo maaltu jira seetanii? Hiriira sukkaara fudhachuuti isiniin jedha. Har'a immoo safara qabalee sukkaaraa dhaqeera. Hiriirri maal fakkaataa? Qoyaaskimee wajjiniin laalla. Qabalichi asii sukkaara fudhachuudhaaf namoota meeqa akka hiriiraan walumaan daawwannaa jechuudha. Maali hiriirri baay'ate? Bishaaniif hiriira, sukkaaraaf hiriira, zayitiidhaaf hiriira. Uummanni wal filaa jira isiniin jedha. Waan hundaafuu isinittan agarsiisa, na waliin turan affeerraa kooti. Argitanii waan isaan fakkaatan namoota hedduudha jechuudha. Amma hiriira kana keessatti fatanaa baay'eetu jira. Fatanaan isaa sun maanni? Namni tokko ganamaan yoo dhufe kan nama lamaa, kan nama sadii, kan nama afurii qabee jira. Kazaa umarratti kinoo akkatti baay'ataa isiniin jedha. Kana fakkaata hiriirri har'aati. Sukkaara fudhachuudhaaf kiiloonii jiruu Itoophiyaa keessatti baay'ee rakkisaadha. Kiiloon suuqirratti 120, asitti garuu birrii 60 yookaan 70. Innaa birrii 60 yookiin 70 jechuudha. Hiriirri kana fakkaata, akkuma argaa jirtan kana. Namoota baay'eetu hiriiree, hiriirri kana bichaa miti, baay'eedha. Ganaa kinoo qorqoorroo karra qabalee biraa qabee raawwate. Ganaa qorqoorroo eessa isiniin jedhu, qorqoorroo karra qabalee marsuudhaaf hedachuudha. Innaa kun daa'ima raashii baatee, kun daa'ima bakka si'a zaazzanan isiniin jedha. Kana fakkaata kinoo hiriirri har'aa. Iskiimee sinoo warri biyya alaa jirtan yoom uftanii hiriirtanii sukkaara, bishaan? Wayi jiruu Itoophiyaa! Kinoo kana fakkaata jireenyi Itoophiyaa, fatanaa qaba isiniin jedha. Rakkina baay'ee qaba isiniin jedha. Danda'a waan hundaafu.